Bokkaanuma irraa kutta baqa jechuun bokkaanuma argitee naannoo bisaan sun itti yaa'ee argitee lolaa ta'ee abbayyatti hin geessine bokkaanuma irraa dhowwitee naannoo biraarra naannessitee roobsita. Bakka argitee oomisha barbaachisu. Bokkaanuma naannessituu maaltu si dhibe? Inninuu gogee jennaan harka sitti kennata. Atuu alo awliyaadha. Atuu ambiyaadha. Atuu rabbi. So ati bokkaanuma irraan dhowwitu ati. Wallaggasi akkuma jiruun waraanatti erguu dhiiftee bokkaa irraa dhowwitee dhageesse jimmatti roobsita. Bonee bonaaf gannaa facaafatani. Jimma naannoon kan kee Ilubbaaboo warri si gargaaru shawaallee haa ta'u jaruma qofaaf roobsita. Kanaaf ka gujiis harka kennata maaltu si dhibe bokkaanuma irraan kuttu ati bokkaanumaan naannessita laal. Gara arsii kana kana gara si deggeru gara sanatti roobsita. Amma bokkaadhaaf jecha dheeda looniitiif jecha namnuu si barbaada maal goota biraanuu juulaa sin barbaachisu bar. Waraana Eertiraa sin barbaachisu bakka bokkaadhuma kutuudha. Tigraay irraayis bokkaa kutta. Qallanno. Soo bokkaa bakka barbaadde geessitee roobsuu malee inxooxxoorra ol baatee. An bara dhuman kolfe, har'uman kolfe wallaahi billaahi. Bara dheeraa eegaa caalaan du'e wallaahi kolfinarraa fagaatee ture. Ilaal. Bokkaadhuma kutta. Bakka. Bokkaa argitee naannoo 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 si deggere qofatti roobsita laal bokkaa babbareedaa. Bonas Bona argitee bonee haa facaafatu ganna immoo ganna haa facaafatu. Maal gootaan ol taati qawweeyyuu sin barbaachisu. Atoo nabiyyii taateetta. Wallaahi billaahi wallaahi. Ayyaa rabbi. Warri Awurooppaatu hin warri Awurooppaa waggaa waggaadhaan cabbii fi bokkaa eegalaan maaliif jennaan yeroo kirismaasii Cabbiin lafarratti hin buune taanaan Januwaarii irraa ka'ee haga Apiriiliitti cabbiin hin buune taanaan baay'ee gadduun baay'ee gaddu jechuun buusuu hin danda'ani bokkaan gaariin roobee jennaan roobuu dhabnaan baay'ee gadduun maaliif Cabbii argitee Raashaatti tuulamee jiru sanatu aduudhaan aduudhaan baqa jedhaniiti sodaatu Hoolaand. Maaliif bisaan jala meetira 6 jiru. Baara jala jiru. Cabbiin sun yoo irratti bokkaan roobee yookaan cabbiin irratti hin bu'in Jarri kun kutan jechuu hin baqee galaana ta'a. So eega teknooloojii akkasii harkaa qabaate bokkaadhuma naannessee irraa dhowwuu malee maaltu nam amma Ijipti teknooloojiin akkanaa jiraan nam maaliif nama lolti? Maaliif lolti? Teknooloojiin akkanaa jiraan nam maaliif nama lolti? Jira. Giddibii bisaa elektirikaa qabdi. Waan hunda qabdi. Baararraa kan jallate qabdi. Dhageesse. So ani fitinaa akkasii an fitinaa akkasii takkaan argine. Nama addabaabayii irra bahee sobu. Kabiraani iti itiyoo forumii tokko kanani maxxansu itiyoo forum jedheeti Kan akka Habtaamuu Lamuu tokko, yaa obboleesso, inni kun sa'aatii sa'aatiitti qindeeffatee dhufa. Waan inni facaasu dhaggeeffadha. Ani YouTube irraa, wannaarraa, YouTube irraa fuudhee fuudhee kan isaa qofa hordofan. Maaliif tokko tokko waan inni haasa'u dhageesse? Yeroo ABO'n wannaadhaan argitee terroristiidhaan yakkame, inni insaa hojjetaa ture. Yeroo sana informationii ABO'f hin dabarsee kennaa ture jedha. Waan lamaan seeraanuu dhowwaadha akkamitti amma kana hunda fatanfatee namichi lafa kaalaa tokko tokkoon Indaargaachoo Xiggee faan deggeree jedha. Dhageesse, information kennaaf hin ture jedha. Afaan Indaargaachanii fi kana Oromoo takkaayyuu waliin nageenya akkamitti kennitaaf jedhaniiti. Amaaruma qabaa jira laal. Jaruma salphisee qabaa jira. Kakkeenya kanumayyuu qindeeffatee.